Ulfooftee dhufte. Mee seerri Marroon seera cabseera moo hin cabsine? Mee asumatti iyyuu akka seera waraanaatti du'uu moo ajjeechaa moo maaltu irratti ga'a ture? Ituu ta'e siree siyaa fedhe. Eessatti ulfooftee dhufte? Manatti galee ture? Hiiltaanitti moo? Bosonuma sana, caakkaa sana keessa moo? Baala sii buusee moo? Coqorsa irratti moo? Manatti hidhamee natti himimee dura. Dura natti himi. Way Misiraaq, ati kun Ituma ilaallee jechuudha. maqaan tabar guyyaa tokko tokko. Monex akka namaatti hin deemte, hin galte, suuraa kaate, deebitee dhufte, whatever waan isheetti fakkaate dhiistee deebitee dhufte, amma immoo hojjetaa jirti. Dhugaa jiru gadi baaste. Maa guruppii ijaarratanii hololaa ooltu? Isayyuu mini Feesbuukii kanarra ati bara nu Marroon laga sana jiru jechuudha. Suuraa Marroo kaawwannee girrisoonni har'aa nu bira dhaabbatanii maraataa turanii jechuudha. Ati Marroof, ati Jawaar fi Baqqalaa fa'aa wajjin fiigaa turte. Nuti garuu Marroo bira dhaabbannee Marroo wajjin arrabsamaa turre. Arraba gadheettiin arrabsamaa turre. Arraba gadhee. Gaafa ati Marroo lagatti ulfooftee fi dhufte. Ulfa baattee jirta. Miseensota Adda Bilisummaa Oromootu mana kiraayisii kaffala. Nyaata sii kenna. Hundumaa sii godhaa ture. Namni hin goone hin jiru, hundumtuu sii godhaa ture jechuudha. Namoota har'ati wal ijaartee keessa keessaan deemtee maqaa adda addaa laattuuf arrabsaa ooltu jechuudha. Har'a ilmaan waan kakuu fi waadaa fi haqa kan hin beekne gadi ba'anii miseensota Adda Bilisummaa Oromoo arrabsanii gobas like gochaa ooltu jechuudha. Like gochaa ooltu jechuudha. Innati qeerroo biyya keessaati, innati Horroo Guduruu keessatti garaa koo baqaqsanii na keessaa fudhachuu fi maalidha maalidha jettee meeqa boosistee ficcisiistee dhufte. Sababa kee meeqatu du'e? Ati teessee mucaa keetiin giiftii kooti jechaa jirta. Haati Oromoo garuu mucaa ishee du'e sana wayyaa azanii ofirraa hin baasne. Argitee? Mucaan akka kanatti mi'aa jechuudha. Mucaan akka kanatti mi'aa. Argite, gaafa namni taa'ee ijoollee koo arrabsu, mucaa kee ati qabattee anaan ishee kaleessa gaafate hidhamte firii Caaltuu Taakkalee Uumaa jedhee maraataan ba'e. Baga shoo hidhamte, sanyii shanee shaneen baduu qabdi gaafa jedhanii dhufanii koomantii jala kaanii lapheen koo na maraataa ture. Har'a namoota kana wajjin dhaabbattee asitti nutti duultaa jechuudha. Giifti duree. Silaa amma borii gaafa Marroon dhufee lafa qabatu, iddoo qabatu, dhuftee Oromiyaa bushita amma. Oromiyaaf maal taatamee natti himime? Atuu faawulii meeqa qabda? Umma gadi baatee suuraan koo fi suuraan maalii walitti rukutamee walitti kaa'amee fi kamiin kamiin walitti qabda? Maaloo maaloo goota? Gaafa namni taa'ee Isqeel faa Heenook faatti dubbisu keessa deemte maaloo maaloo dhiisaa, maaloo maaloo hin dubbatina. Maalidha kaayyoon kee? Mee natti himime? Kaayyoon kee maalidha? Kaayyoon kee maalidha? Of kabajiitii taa'e. Anamma haadha manaa Jawaar Arfaaseen keessaanis ta'e bakkeenis ta'e, dhugaa rabbi, calluma innee kaayyoo irratti adda gatii taane sababa Jawaaritti duulla malee, gadi baatee guyyaa tokko hammina nama kamiyyutuu arrabsamtu akka kanatti guyyaa tokko hammina nama haasoftee hin beeku, hin beektu. Guyyaa tokko jechuudha. Guyyaa tokko. Namni ishee gargaare immoo hin jiru. Akka kee nuti amma miseensa Adda Bilisummaa Oromoo iddoo arganitti walitti sii qabanii intalli kun kana taate, intalli kun kana taate jedhaniitu. You not special, by the way. It's not only you. Si duwwaamini Oromoon kan hidhame. Garuu siini haadha manaa Marrooti. Marroof dhaltee. Mucaa Marroo baattee jirti jedhamtee extra treat godhamtee jirta jechuudha. Ati immoo asii achi aduu qabattee ittiin nu qalaa jirta jechuudha. Aduu qabattee jechuudha. Hin qaanoftu ati. Hin qaanoftu xiqqoo ishee. Mee of ilaali meeti. Ijoolleen hiriyoonni kee kaleessa gaafati wanta tokko hin qabne, namni si hin beekne si wajjin dhaabbataa ture eessa jiru har'a? Eessatti gattee deemte? Mee natti himi. Eessatti gatte? Amma sini you are rich. Horiin maqaa WBOtiin bu'aa jiru kuni abbaa argitutti borca wal ijaartanii itti borcaa jirtu. Ijoolleen garuu biyya keessaa rakkataa jirti. Bosonni keessaa rakkataa jirti. Ijoollee baay'eetu rakkataa jira. Baay'ee. Kanaaf ati amma screenshotii keetu jira, iddoo hundumaa sagalee keetu jira, iddoo meeqatti jechuudha, iddoo meeqatti. Nama kaleessa OPDO ta'ee. Shaneetu ulfaa'e jettee ijoollee maaloo kana faasii gadi baaste dhatte. Maaloo dhiisaa, intala kana biyyatti maal ati afaan kee dabattee hin teessu? Akka nama of hin kabajtu sagaxee. Finfinnee sana keessatti ijoollee dhiiraa walii rukuchiiste, walii rukuchiiste, walii ficcisiiste dhufte. Walii rukuchiiste. Waan ati hin beeknu sitti hin fakkaatin. An tokkoon tokkoon kee lafati ati ooltu hin beeka. Tokkoon tokkoon kee jechuudha. Tokkoon tokkoon kee. Tokkoon kee. Beekan jedheera. Waamoo waldaa maraatotaa jedhe. Dhugaa dubbanna, garuu dhugaan lafa jirtu yoomillee funaannee hin beekna, warra haqa namaa dabsanii jechuudha. Haqa namaa Dubaayin gatii teessuu fi waanuma guddaa sitti fakkaate. Maama burees. Horii eenyuun teessa? Maal hojjettamee achiiti? Natti himi. Hin qaanofne comment gobas gobas nu arrabsanii dafqa keenya. Ati koo waan fe'e yoo ta'e, an sirraa nyaanne, narraa nyaatteetta, dafqa koorraa nyaatteetta. An haadha akka keeti, by the way. Ituu beekteeti namni ijoollee namaatti arrabsu kan kee giiftii ko jettee baatte, kaayyoo tokko dhugaatuu qabna ta'eeti. Umbrella tokko jalatu qabna ta'eeti kanan gootu turte. Adabattee akka giiftii dureetti teessa. Waaqa kadhatta turte. Waan girri kana keessa deemtee jechuudha. Dhiistee jechuudha. Girri kana keessa dhiistee. Ituu beekteeti jaalawwan kee mana hidhaa keessatti namani dhiistee hin dhuftu. Dhaxee isaaniif qabsoofta turte. Ati bakkee kana keessa dhuftee garuu shira xaxuudhaaf jechuudha. Miidiyaan Arraata Biyyoolessaa baname isiidha. Iddoo meeqatti bilbilee kottaas keessatti hojjedha, kottaa kana godha. Horiin biyya Arabaatii guuramu hundumtuu akkaawuntii kee keessa seenaa jira. Hundumtuu jechuudha. So afaan maaliin nama rabsitu isin bukoo keessan baattanii afaan qabannee teenyoo? Afaan maaliin qabda? Isayyuu hin qaanofti. Mucaa kanatu nama hundumaa iyyisiisa. Mucaa keetii for sure amma reefu argine bara. Mucaa kee akka ta'e, kan dhuunfaa kee akka ta'e, kan dhuunfaa kee gatii ta'ee fi akka barbaaddani waan barbaaddan ashkarakkaraa jirtu jechuudha. Akka barbaaddan. Akka barbaaddan. Akka barbaaddan. Gootota meeqa fixxani? Gootota meeqa? Ijoollee jaaldhengeen leenjise. Gammachuu Ayyaanaan leenjise. Ijoolleen Abdii Raggaasaa leenjise. Ijoolleen Adda Bilisummaa Oromoo leenjise. Seera heera baratanii qurxummuu gootanii laga sana keessatti fixxan. Qurxummuu! Ati hayyuu durummaadhaan keessaa qabda. Gumaa qabda. Gumaa harki kee harka dhoqqeedha. Harka dhoqqee. Iddoo ati iddoo hundumaa immoo deemtee ati intini laachaa ooltu immoo nan arga. Hin dhufa, hin arginaa jechuudha. Numoo barbaaddaa ati? Hin beekne jechuudha. Kan nama si godhe nuyi. Nama kan nama si godhe jechuudha. Namni immoo isinitti himaati. Namni miskiintota dhugaa haqaa qabatanii jiranii. Miseensota Adda Bilisummaa Oromoo namni itti dabe eessayyuu hin geessan. Kanaaf deebi'aa. Karaatti deebi'aa. Namni isin jibbu hin jiru. Karaatti deebi'aa. Ijoollee fixuu dhiisaa. Karaatti deebi'aa. Dhugaa jaaldhangees deebisaa. Miidiyaa qabattanii waan hin taane hin godhinaa. Miidiyaa qabattanii waan hin taane hin godhinaa. Gaafa nuti arrabsamaa turre firfaarii Jawaar jala deemtee nyaataa turte. Firfaarii Jawaar Caaltuu, firfaarii Jawaar mana Jawaar taa'aa turte. Nuti as teenyee gaafa intinaan eewudha maqaan isaa Abiyyi oraayilii meeqa gadi guuraa ture jechuudha. Gaafa Jawaar gadi ba'ee Shaneen baduu qabdii jedhu jechuudha. Waraanni hin barbaachisu ammaa booddee gaafa jedhu jechuudha. Imimmaan buusaa jirra marroodhaaf jechuudha. Imimmaan buusaa jirra ijoollee lagatti hafteef, ciniinnattee haftee kanaaf jechuudha. Ciniinnattee haftee kanaaf jechuudha. Imimmaan dafqi keenya tun hafi ituu riba dhabne jechuudha. Gaafa namni hundumtu Wallagga keessatti ji'a meeqa, ji'a 4, ji'a 4 hamma ji'a 5tti intarneetiin cufamee nutu boo'aa ture. Mucaan kun du'ee moo jira moo maal ta'e? Waboon jira moo maal ta'e? Asiin Gujiin akkas karaa meeqaan itti boba'e, riba dhabnee gubannee jechuudha. Har'a garuu haati woboo fi abbaan woboo nama hundumaadha. Haadha garuu warri kaleessa ijaaranii itti cichanii waggaa meeqa kaayyoo kana asiin ga'anii teessanii afaan qabdu abaaraa ooltu jechuudha. Abaaraa ooltu jechuudha. Har'a nama akka jaal gollicha fa'a how many time attempts?